Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kun sagantaa Halkan Seenaati. Geejjiba seenaa yaabbannee waggaa 1400 duubatti haa deebinu. Waggaan 1400 jaarraa addunyaa tana gubbaa dabre keessaa irra filamaan, irra caalaan jaarraa. Achi durallee jaarraan isa caalu kan dabrin, achi asillee ka jaarraan san caaluun dabrin, jaarraa sayyidni banii Aadam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keessa jiraate. Halkanoota seenaa Nabi Muhammad qaban keessaa, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, halkan seenaa tokko haa fudhannu. Barri kun erga isaan Madiinatti galanii waggaa 7, akka warri seenaa lafa ka'anitti Muharramiin keessa. Erga sulhii Hudeybiyyaa naannoo Jiddaa fi Makkatal Mukarramaa jidduutti tan argamtu Hudeybiyyaa ta jedhamuun seenaa keessatti beekamte, bakka warri 1400 yookiin 500 Nabi Muhammadiin harka isaanii qabatanii, du'aa fi jiruun teennallee waan ati jette irratti jedhanii Nabi Muhammadii waadaa galan, ka hundi isaaniitu jannata argatan. Erga taateen sun taate booda guyyaa 20 booda akkuma Madiinatti galaniin waraanni guddaan seenaa Nabi Muhammadii fi Yahudaa yookiin Banii Israa'el jiddutti adeemsifame ta'e. Gandi Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam deemanii lolan tun Madiinarraa kaaba jirti. Yeroo gara Shaam deeman keessa qaxxaamuru yookiin bitatti gatanii bira tarkaanfatu. Ganda Madiinaa magaalaa Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam kiiloomeetira 153 fagaattee argamti. Magaalaan sun Khaybar jedhamuun beekamti. Akka warri seenaa himetti umriin isii waggaa 2000 oli. Magaalaawwan akka jirtutti kuufamtee jaarraawwan hedduu tarkaanfattee har'a geessee akka dur jirtu magaalaa Khaybari. Yahudaan Khaybar warra qabeenyaati, warra siyaasaati, warra diinagdee keessattuu dhalaan biyyoota addunyaa adda addaatiin konnekshinii uumee ribaadhaan daldalu keessaa tokko. Iddoo shirrii Islaama irratti xaxamu, waraanni itti leenjifamu, irraa sharrii fi shirrii raabsamu keessaa takka Khaybar turte. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa 1600 qabatanii Ali ibn Abi Talib fa'a wajjin, Umar ibn al-Khattab, akkasuma erga Nabi Muhammadii booda ummata Muhammad keessaa gaara jedhamuun ka beekamu Abaa Bakri Siddiiqi wajji radiyallahu anhum wa ardaahum gara Khaybar qajeelan. Fahaasarahum thalathata ayyaam, guyyaa 3 ganda san marsan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seenaa san himuufi miti. Yeroo Rasuuli Rabbii ganda gantummaa Nabi Muhammad irratti hojjattee waadaa duraan walii barreessanii, wal eeyna, wal tumsina, aduwwii alaan nu dhufu waliin taanee cabsina jedhanii waadaa walii galan, akkuma jarri cabsiteen waraana guddicha qindeessitee Madiinaa duniyarraa dhabamsiisuuf shira jarri xaxxe, dubbiin samaawatarraa wasala ilaa amiini ahli al-ardi wa rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, samaawatarraa Nabi Muhammadiin bira information gahe. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ummata jeeshiin waraanni isaanii humna guddaa qabu san nama 1600 qofaan jarri waraana 10,000 qaban dhaqanii guyyaa 3 marsan. Wanni ta'e. Injifannoo Nabi Muhammad argatan sahaabota wajjin boojuu qoodatanii jara gaccabsanii salphattee siistamni jireenya isaanii guutuun guyyaa san harkaa ciccite. Bakki an himuu deemu tanaa miti. يقول أبو هريرة كما روى ابن ماجه عليه رحمة الله في سننه. أبو هريرة مال جدا قال مي حديث نبي محمد لك أبي كابن ماجه بريسن كيستي حديث صحيح. فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد لولا خيبر انجفنو قنفتني ويتفول إساني اتجه إلى طابة إلى طيبة إلى المدينة المنورة قرى مدينة إساني ويتقلوا الأفكان osoo deeman lafti kiiloomeetirii 153 waan taateef guyyaa tokkoo fi halkan tokko ol fudhata. Karatti dukkan itti bu'e. Laftiin golgolaa'e. Ishaa'inni dabre. Nabi Muhammad amala isaanii keessaa waraana keessatti duuba deeman malee duran deeman. Duuba kiyya malaayikaadhaaf dhiisaa, isin na dura dabraa jedhan, sallallahu alaihi wasallam. Osoo deeman, nagaaf rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu, falammaa adrakahu lkaraa carrasa, karaa walakkatti hirribni dhufee Nabi Muhammadii fi sahabota isaanii dadhabbiin qabnaan, carrasa ay istiraah, boqannaadhaaf gaalaa fi geejjiba jiran irraa bu'anii, ni rafnaa, ni boqannaa, man yakla'u calayna alleyla, namni halkan nu eegu, ya'ni subha, namni taa'ee akka subiin nurra hin dabarre nu eegu eenyunni jennaan, faqaama Bilaal, abbaan Abdulkariim Bilaal ibnu Rabaah radiyallahu anhu ardaah lafaa ol ka'e. Anatu isin eegaa, rafaa jedheen Nabi Muhammadiin. Achumaa namuu nama sadi sadi, afur afur, shan shan ta'ee mukaa fi dhakaa adda addaa keessa achi seenee naamu. Wanaama sayyidu waladi Aadam sallallahu alaihi wasallam, irra filamaan uumaa addunyaa tanaa Nabi Muhammad illeen rafan. Bilaal ibnu Rabaah, ummanni guutuun rafee hirriba keessa lixe. Bilaal immoo dhaabbatee takkaa samii lallaalee, qilleensa laalee, thumma qaama yusallii, salaatutti ka'e. Fasallaa maa quddira lahu, haga Rabbi isaa laaffise salaatee, wayta subiin achi dhihaatee lafti gara barii as qajeelte, gaala isaa ka ciisutti irkatee osoo akkana samii keessa laalu, Bilaaliin illee hirribni fudhatee lixe. Subiin dhihaate, bakka silaa eeguu qabu bakka san geenyaan hirribni isa qabe. Eenyu eenyuun haa ka'asu duuba? Nama Rasuulullah Nabi Muhammad ni rafa, Abaa Bakri ni rafa, Umar ni rafa, namni tokko subiin ka'ane. Abi Hureyraa waan jedhu, wallaahi maa ayqadahum illaa harru shams. Ho'a aduutu isaan kaase jedhan. Aduun itti baatee subhiin dabree, Nabi Muhammad ni rafan, sahabaan ni rafan, aduutu itti bahee gubee huccuu irratti ho'iftee hirribaa kaafte jedhe. Awwalu man istayqadha Rasuulullah, namni awwal hirriba keessaa dammaqe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli kaanaan ergasii katti aanee ka'e Umar ibn al-Khaxaabi. Achumaa Umar ka'ee lallabe. Achumaa Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, iqtaaduu jedhan, meeshaa keessan fe'adhaa, geejjiba keessan meeshaa gubbatti fe'aatiin ka'aa bakka kanaa. Yaa'ni iddoo shayxaanni salaata harkaa dabarse achitti hin salaannu, nuun ka'a jedhan. Meeshaa fe'atanii waraanni guutuu, Nabi Muhammad illee gaala yaabbatanii achirraa takkaa deeman. Hangi isaan deeman sa'aatiin isaan beekamne, kiiloomeetiriin isaan beekamne, seenaan kanan himne. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam deemanii takka achi fagaatanii, thumma nazal, geejjibarraa bu'anii Bilaaliin, koottuu adhin, riwaayaa takkatti iqaame jedhanii, riwaayaa gariitti adhaani jedhanii. Erguma aduun baate boota. Bilaal adaanee iqaamanii salaata akkuma subhiin sagaleen ol fuudhamtee salaatamtutti salaatanii. Erga salaama baafatan Bilaali waaman. Yaa Bilaal jedhanii Rasuulli. Waan tokko hin jenne. Ay Bilaal. Yaa Bilaal, yaa aboo Bilaal jedhanii cal'isaniitu homaa hin jenne. Jechuun nu eegi jennee hirriba sitti kenninee, nu eeyda seenee rafnee, atillee raftee hirriba nurraa sa'aatii salaataa nu harkaa dabarsite jechuudha. Jennaan, yaa Rasuula Rabbii jedheen. Homa si qabeetu nallee qabee na fudhatee naan kute jedheen. Achumaa namuu ajaa'ibee cal'ise. Achuma meeshaa isaanii guuratanii thumma deemsa isaanii itti fufanii Madiinaa galan. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Taatee seenaa ajaa'ibaa kanarraa waa afurii shan irraa gorfamna. Cuunfaa as keessaa fudhanna. Tokkoffaa, Nabi Muhammad nama ta'uu. Wanti nama qabu, wanti nama mudatu Nabi Muhammadiin mudatuu akka danda'u ragaadha. Hirribatu qabe, bu'anii boqannaa godhan, hirribni isaanii lixee salaanni subhii irra dabre. Rabbi wanni kana godhuuf ummata isaanii keessaa namni salaanni subhii irra dabru kumaatama miliyoonni jiraachuu danda'a. Isaan immoo nama karaa baasu jiran. Shari'aadha. Abbaa shari'aati waan ta'aniifi Rabbiin taate tana seenaa isaanii keessa wanni galmeessuuf ahkaamni, murtiin isaan booda dhaloonni kumaatamni dhufu irraa fakkeenyaa fi gorsa akkasuma faana isaanii haa fudhatuufi. Lammaffaa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakka hirribni isaaniin dabree subhiin harkaa lixee sanitti hin salaanne, bakka sanii socho'an. Kanaaf ulamaa'ni gariin maal jedhan? Iddoo tokko sababa hirribaatiin salaanni yoo sirraa dabre. Bakka sanirraa xiqqoo siqii salaati jedhan. Yoo mana kee keessa kutaa adda addaa kan qabaattu ta'e, kutaa hirribni salaata sirraa dabarse san keessaa bahi, kutaa itti aanu salaatuun sunnama tana qabdi jedha Sheekh Saalih Al-Uthaymiin rahmatullahi alayhi. Inni biraa, inni sadaffaa, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam Bilaaliin salaata nu eegi jedhaniin. Bilaal mu'adhina, akka alarmiiti. Kanaafuu namni akka salaan isa jalan dabarre yoo argate nama, yoo dadhabe meeshaa isa kaasu. Kama thabata an ba'di salaf, akkasuma sahaabaa garii irraa akka dhufetti Abdullah bin Umar wayta imala deemu lukkuu qabatee deema jedhan. Lukkuun sa'aatii azaanaa hunda waan iyyituuf sa'aatii salaataa ittiin beekuuf lukkuu geejjiba isaa keessa fe'ee deemaan jedhan Abdullah bin Umar, sa'aatii salaataa beekuuf. Kanaaf namni akka salaan isa jalan dabarre nama tahee yookaan bilbila yookiin alarmii waan amma zamanni fide keessaa godhachuun barbaachisaadha. Rasuulli Rabbiillee sallallahu alaihi wasallam kanuma dalagan. Inni afraffaa, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam erga salaatanii irraa bahan Bilaali waamanii, "Yaa Bilaal, akkam nu goote? Ma akkanatti sa'aatii nurraa balleessite?" hin jenneen. Waamaniituma "Ey Bilaal, yaa Bilaal" jedhaniituma cal'isan. Osoo Rasuulli yeroo san lolanii teetiifuu hirribaan, osoo hirribni si jiru isin eega jettee hirriba nu dhiiftee atillee salaata dabarsitee nullee dabarsine hin jenne Rasuulli. Li'annahu sababni yeroo amma salaanni dabree salaatan kana booda hanga fedha yoo lolan isin raa'u hin jiru. Namni aqlii qabu waan dabre gorsumaaf dubbatee bira dabra malee akka waan irra deebi'amutti mataa namaa nyaataan oolu. Nabi Muhammad "Yaa Rasuula Rabbi, homa si qabeen na qabe" jennaan kolfaniituma cal'isan. Dubbiin achuma xumuramte. Ma akkas taate teetiifuu hirribni ati nama hirribaati mata dureen kun hin kaane. Amala gaarii Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam ta'e. Inni biraa, namni wayita dadhabe, yeroo qaamni isaa harka gate, yeroo keessi isaa dadhabe boqachuun sunnaa Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Walumatti dhaabanii daawaa godhaa ooluun, walumatti dhaabanii ibaadaa godhaa ooluun, walumatti dhaabanii hojii hojjetaa ooluun qaama Rabbi nutti kenne kana ergaruu keessa jira. Qaamni kuni nuuf hin kennamne, nutti kenname. Kanaaf waan isarratti balleessinee fi irratti tarkaanfannee daangaa isaa cabsinee isa miine hundarraa takka takkaan gaafatamuu teenna. Kanaaf saa'atan li rabbika wa saa'atan li nafsik. Yeroon garii yeroo Rabbii haa ta'u, yeroon garii yeroo kee haa ta'u jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Boqachuun, geejjiba ofii boqachiisuun amala. Akkasuma amma imala wayita deemu namni of qofaafi miti, konkolaataallee boqachuu qaba. Konkolaataan yeroo lafa fagoo deeme, keessattuu konkolaataan gariin humni isaa kiiloomeetirii 100 qaxxaamuruu hin danda'u. Jidduu jidduudhaan motorri qabbanaa'aa, akkuma Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam fardarraa gaalarraa bu'anii gaalillee boqate, namnillee boqate. Kun naamusa imalaa keessaa tokko. Dubbii Nabi Muhammad ammarraa qabnee osoo haga laftii bariitutti illee haasawaa bulle waan keessaa cuunfanii dhumatu miti. Salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Assalaamu alaikum warahmatullah.